Akkam jirtu daawwattoota keenya oduuf odeeffannoo FIB qabannee jirra. Oduuf odeeffannoo waliin Daani'el Tasfaa fi Mul'aa Saffaa turtii taasisnaan dhimmoota wayitaawaa ta'an odeeffannoowwan harka keenya irratti qindeeffannee isin biraan keenya kan hordoftan kabajan isin affeerreerra. Toleegaa odeeffannoo keenya isa jalqabaatiin Itoophiyaan naannawaa qilleensa hidhaarumsa guddichaa gubbaan balalii ishee dhorkuuf akka jirtudha kan himamee jiru. Itoophiyaan egaa sababiiwwan nageenyaatiif jecha naannawaa qilleensa hidhaarumsa guddicha Itoophiyaarra balaliin kamiyyuu akka hin jiraanne ibsiteetti egaa riippoorter wabeeffachuudhaan BBC'n akka gabaasetti jechuudha. Kana wajji wal qabsiisuun keessumayyuu yeroo dhiyoodhaan asitti dhimma hidha haaromsa Itoophiyaa wajji wal qabatee waggootan kana keessa waggootan darban irraa jalqabe kan Sudaanii fi akkasumas Ijiptii waliin biyyoonni sadan waliin marii gaggeessaa turaniiru. Erga siyaasitti mariin sun fala argatee dhumasaa argamuudhaa baatullee haala amma jiruun ammoo Itoophiyaan balaliiwwan naannoo sanarratti qilleensa irratti taasifamu sana orkeera sodaa nageenya wajjin wal qabatee jiruun yaan jedhudha kan odeeffamee jiru. Itti dabaluunis xiyyaarri imaltootaa ta'e kan meeshaa fe'u kamiyyuu jechuudha naannoo sanarra imaluu kan dandeenye yookaan qilleensarra balali'uu akka hin dandeenyedha kan akka itti gaafatamummaa kana fudhatanillee warreen hojii kanarratti bobba'an gama jedhuun Itoophiyaan kana ifoomsitee jirti. Ajajaan humna qilleensaa Meejar Jeneraal Yilmaa Mardaasaas gama isaaniitiin torban darbee kaasee humni qilleensa biyyattii ji'ootan warreen darban kanan jechuudha. Eeyyamsiisuuf yookaan iddoo sanarratti balali'uudhaaf haleellawwan diina kamiyyuu ittisuudhaaf dandeettii qaban hunda achirratti taasisaa akka turanii fi kanaa booda garuu taasifamuun akka hin dandeenyedha kan dhorkamuusaa kan ifa beeru. Egaa hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaadha akka Afrikaatti hidhaasa guddaa abdatamaa fi eeggatamaa jirudha. Haa ta'u iyyuu malee egaa atakaaroon biyyoota sadan gidduu jiru immoo waa'een hidha haaromsa Itoophiyaa kuni gara fuulduraatti jechuudha nageenyi isaa eegamee akkamiin xumurarra ga'ee tajaajila uummataatiif ifa ta'uu danda'a isa jedhu irratti egaa yaaddoodha. Itoophiyaan immoo egaa dhimma sanarratti ciccitee eeggannoodhaa fi to'annoo ittisaa gama hidha abbayyaatiin jiru jabeessaadha kan isheen jirtu. Egaa Itoophiyaan yeroo kamiyyuu caalaatti dhimmicha irratti mari'achuu waliigaltee irra ga'uu fi qophaa'u ta'uu ishee yeroo garaagaraatti ibsiteeti kan turte. Gidduu kana egaa wanti dhaga'ame Benishangul Gumuz godina naannoo Benishangul Gumuz irraa xiyyaarri kamiyyuu jechuudha balali'uu akka hin dandeenye ispeeshaalii naannoo hidha haaromsa Itoophiyaa irratti jechuudha. Egaa gara fuulduraatti deebii akkamii Itoophiyaan yookaas immoo biyyooti kan biraan kennuudhaaf akka isaan jiran egaa kan walii ilaallu ta'a. Garuu dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti Itoophiyaan ejjennoo kana qabattee akka ishee jirtu BBC gabaasaa keessatti ibseeti kan jiru jechuudha. Kanumaan gara odeeffannoo biraatti yoo ceenu ammoo godaantonni garaagaraa yoo tibba kana kan laaltu ta'e dhimma COVID-19 wajjin wal qabatee biyya alaa kan jiran Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa kanneen ta'an gara biyyaatti akka isaan deebi'aa jiran yeroo yeroodhaan kan mul'atudha. Amma immoo maaltu odeeffamaa jira godaantonni lammii Itoophiyaa ta'uu hin oolle jedhaman lubbuun isaanii darbee jedhu odeeffamaati jira. Qarqara galaana Jibuutiitti yoo xiqqaate godaantonni 8 du'anii 12 ammoo eessa buuteen isaanii akka dhabamedha kan mootummaan gamtoomanii eejensii dhimma baqattootaa beeksisee kan jedhu odeeffannoo biraati. Egaa akka gabaasa eejensichaatti godaantonni 30 ol ta'an bidiruudhaan imala kan turan yoo ta'u egaa baay'een isaanii lammiilee Itoophiyaati kan jedhamaa jiru. Godaantonni qarqara galaanaatti miidhaan irra ga'e kunneen Yemen irraa gara Afrikaa ba'aatti deebi'uudhaaf yaalaa akka isaan turanidha kan dubbatamaa jiru. Dubbii himaan dhaabbata dhimmoota godaantota idil addunyaa namoonni balaa kanarraa hafan 14 ta'anii yeroo ammaa kana egaa wal'aansa fayyaa argachaa akka isaan jiran Jibuutiitti ibseet jechuudha kan inni jiru. Saudi Arabiyaan tarkaanfii weerara koronaa vaayirasii to'achuudhaaf jecha fudhachaa jirtuuni godaantota gara biyya ishee seenuuf jedhan ari'achaadha kan isheen jirtu. Sababa kanaanis godaantonni Afrikaa 14,000 ta'anii gara biyyaatti deebi'uudhaaf yaalaa akka isaan jiranii Yemenitti danqamaa akka isaan jiranidha kan dubbatamaa jiru. Gidduu kana immoo gabaasni BBC akka himutti godaantonni yookaas immoo baqattoonni lammiilee Itoophiyaa ta'uu hin oolle biyyattii keessatti namoonni 3 mana hidhaa keessatti du'anii akka isaan jiranillee Amnesty International gabaasa tibba kana baaseen ibseet jechuudha kan inni jiru.
Kana alammoo yookaan dhimma Itoophiyaa wajjin wal qabatu biraarraa gara biyyoota Ameerikaa fa'aatti yoo ceene ammoo dhimmi Tiraamp gidduu kana dubbii cimaa ta'ee jira akkuma walii galaatu miidiyaaleedhaaf jechuudha. Tiraamp COVID-19 hangam akka tuffataa turanii fi biyyoota COVID-19 akka jalqabaatti Chaayinaa keessatti mul'ate illee ka'umsa dhibee sanaa akka taatetti yookaan ammoo dhibee Chaayinaanotaa jechuudhaan akkaataatti isaan qeeqaa turan ni yaadatama. Garuummoo isaaniif isin oollee yeroo eeggate COVID-19 Tiraamp akka irratti mul'atedha kan odeeffamu. Egaa erga qabamanii gara hospitaalaa deemanii guyyoota muraasaa booda immoo hospitaalaa gadi bahanii maaskii kaa'atanii suufii gurraacha uffachuudhaan konkolaataa gurraachaan gadi bahanii deeggartoota isaaniitiif ilaaluudhaaf yookaan ammoo to'achuudhaaf haala isaaniitti jiran mil'achuudhaaf gadi bahanii kan jedhu immoo oduu biraati. Egaa Doonaald Tiraamp haalli isaan taasisan yoo ilaalte yeroo garaagaraa waan addaa fudhatanii gadi bahu. Haati warraa isaanii fi isaan COVID-19 qabamanii erga dhaga'ame kaasee haalli fayyaa Doonaald Tiraamp immoo mata duree ijoowwan akka ta'ee fi kanaafis sababbiin guddaan ammoo dhiibbaa dhukkubsattoonni isaan filannoo dhuunfaa isaanii yookaan ammoo na filadhaa akka kaasuudhaaf yeroo deemanu qaamoleen isaan wajjin taasisaa turan mariin isaanitti akkaataan isaanitti gaggeessaa turan of eeggannoo COVID-19 taasifamuudhaa qabu taasisuu dhabuun isaaniillee rakkoo kanaaf akka isaan saaxiluu danda'amettidha kan odeeffamaa jiru. Egaa namooti adda addaa dhimma Doonaald Tiraamp akkasitti eegdota isaa fi konkolaachisaa qabatee magaalaa keessa deeme deeggartoota isaa dubbisuu kuni qeeqxonni adda addaadha gocha isaa kana balaaleffachaadha kana isaan jiranii. Kana keessaa egaa Profeesar Dr. James Philip fuula Tiwiiterii irratti akka barreessanitti Joorji Waashingtanitti ogeessa fayyaa kan ta'ani Tiraamp akkasitti socho'uun isaa rakkoo guddaa fiduu danda'a gaarii akka hin taanetti dubbachuudhaani konkolaataan gurraachi kun rasaasa irraa ittisuu danda'a malee vaayirasii koronaa irraa ittisuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu gochi kun sirrii miti namooti isaa wajjin turanis guyyoota 14 qofaatti baafamuutu irra jira jechuudhaani qeeqaniiti kan isaan jiran jechuudha. Waa'een Doonaald Tiraamp erga duulli na filadhaa geggeeffamuutti ka'eeti dhukkuba kanaan qabamuun isaanii erga ibsameeti addunyaa guutuun egaa waa'een Doonaald Tiraamp akka mata duree oduutti kan isaan fudhatanii jiranii. Baay'een immoo Doonaald Tiraamp hin dhukkubsadillee kan jedhan jiru. Garuu immoo Doonaald Tiraamp dhukkubsatee kan inni jirudha jechuudha. Yeroo ammaa kana oksiijiniidhaan illee yaalamaa kan inni jiru ogeessonni fayyaa isaa dubbachaa jiru. Filannoo achi butuudhaafiti kana gochaa jira malee dhukkubsatee miti jaarsi kun jechuudhaan illee kan dubbatan illee ni jira. Kan qeeqaa jiran garuu isaanuma warreen qaama biraa qofa toontaali hojjettoonni hospitaala keessa jiran hundi isaaniiyyuu qeeqa qaban ibsanii jiranii. Maaliif sababa kanaan yeroo isaan asiifachiisu socho'anii vaayirasiin kun hangam namni qabatee socho'u sun asii facaasuu hanga danda'uun beekamaadha. Rakkoo yaalii nuti taasisnu irratti illee dhiibbaa qabaachuu danda'a haala jedhuun hojjettoonni hospitaala keessa jiran akka qeeqaa turanidha. Hundumaafuu Doonaald Tiraamp nama kaanirraa adda bahanii wanti isaan taasisaa jiran walumaa gala guyyuma guyyaadhaan oduu haaraa fi waan garaagaraa agarsiisuu irratti kan isaan mul'atanii egaa haala qoricha fudhatanii wajjin wal qabsiisee immoo odeeffannoowwan garaagaraa kan bahaa jiru jira kana dura qorichoonni qeeqamaa turan isaanillee akka fudhataa jiranis. Egaa Doonaald Tiraamp kanaan dura akka dubbatametti qoricha busaatii fi barbaachisu akka fudhatu dubbatameeti kan ture. Haa ta'uyyuu malee yeroo ammaa kanatti egaa dexamethasoniin fudhachaadha kan jiru Doonaald Tiraamp qorichooti kan biraan farra dhukkubootaa kan ta'an kan biraan illee Doonaald Tiraampiif kennamaa akka isaan jiranidha. Kanaan durayyuu Doonaald Tiraamp hospitaala hin galiniyyuu dhukkuba kanaaf jecha jechuudha qoricha kana fayyadamaa akka isaan turan dhiisumma dadhabeetti ga'eeti kan inni ture. Haa ta'uyyuu malee egaa Doonaald Tiraamp gochoonni isaa hundumtiyyuu warra geggeessitoota yookaan pirezidaantota Ameerikaa kanaan dura turanirra wanta adda godhu. Namoota komeediyaanii wayii fakkaata gochaan Doonaald Tiraamp yeroo qorichi isaan fudhatanii amma kan busaadhaaf kan dura kennamaa tureen alatti isaa ammoo qorichoota yaaliirra jiran qorichi kun kanaaf ta'uu danda'a jedhamee ogeessotaan mirkanaa'ee kan alatti gadi hin baanellee qorichoota akkasii fudhachuu irratti Doonaald Tiraamp akka argamudha. Turee odeeffama haalli inni fudhataati turellee malee turtii keessa akkaataatti isaan fudhatanii ofirratti illee yaalsaa jiru jechuudha qorichoota fudhataman kana. Kunis odeeffama walumaa galatti Tiraamp erga hospitaala bahuun
deeggartoota nagaa dhaamanii Tiraamp erga hospitaala gadi ba'ee boodas namoonni jiran tiwiitarii isaan irratti kanneen barreessanu sodaan jiru ammallee ulfaataa ta'uu isaati maaliifi akkaataan isaan itti deeman yoo ilaalte namoonni haa ta'u jedhanii akka nama COVID-19 babal'isuudhaaf sosocho'anitti illee alatti fakkaatutu jira. Kanaaf of eeggannoo namoonni isa wajjin walitti dhiyeenya qaban kan isa waliin ta'anii mari'atan illee of adda baasuu akka qabanitti ogeessonni kan akeekkachiisanii. Kuni hundumaafuu Doonaald Tiraamp fayyanii egaa lula filannoo kanarrattis immoo yookaan mo'uu carraa kana lamaan akka isaan eeggatudha. Egaa kan biraa yoo fudhattee ilaalte erga Doonaald Tiraamp faatii warraa isaanii hospitaala galanii booddamu attamiin vaayirasichaaf saaxilamuu akka danda'an gabaasii ba'ee tokko tureera. Akka dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO jedhutti mallattoon vaayirasichaa namatti beeksisuu fi guyyoota 5 hanga 6 ni fudhata. Suurawwan qophii sanarraa fudhataman akka mul'isan namoota hirmaatan keessaa maaskii kan kaawwatan muraasa akka ta'edha. White House-tti walgahii geggeeffame sanarratti jechuudha. Egaa teessumni mataan isaallee meetira 2 walirraa akka inni hin fagaannedha kan dubbatamee jiru. Harka wal fuudhuuf wal hammachuun illee walgahii sana keessaa akka inni turedha jechuudha kan dubbatamee jiru. Eessaaf yoom akka Tiraampiin dhibeen kun akkaataatti inni qabe haalatti ammatti adda bahee beekamuudha baatullee namoonni qophii sanarratti hirmaatan garuu hanga ammaatti namoonni 8 vaayirasichaan qabamuu akka himameedha kan ibsamaati jiru. Mr. Tiraamp fi haati warraa isaaniillee erga daayirikteer dhibichaatiin qabamanii booddee kan isaanillee akkaataan isaanitti qabamuudha danda'an kan isaan wajjin inni hordofaa turte gorsituun isaanii fi yeroo hunda dhiyeenya isaanii kan qabdu sun qabamuu isheetiin booda akka isaan of shakkanillee Doonaald Tiraamp kan himamaa ture ta'us namoonni achi keessa turan lakkoofsaan hanga 8 ta'an garuu ammallee saaxilamoo ta'anii jiru jechuudha. Warri kaan hangam rakkoo sanarraa bilisa ta'uu danda'u kan jedhu yoo of adda baasanii boodarra adda bahuu danda'e malee namni achi keessa jiru hunduu of eeggannoo kan taasisan qabu maaskiin hin jiru walirraa fageenyi hin jiru akkuma jedhame immoo walitti dhiyaatanii nagaa wal gaafataa akka turanidha. Kana hojii wal qabatee haalli jiru ammallee Doonaald Tiraamp fi walitti dhufeenya isaanii kanneen qaban kanneen kaanis dhukkubichi haala ittiin daddarbuu danda'u namni hubachuu dadhabeetii miti utuma beekanii waan godhan illee fakkaata haala jedhuun qeeqamuunis jira. Egaa haala seera koronaa vaayirasii Waashingtan DC keessatti ba'ee jirutti namootni 50 ol ta'anii iddoo tokkotti walitti qabamuun dhorkaa akka ta'edha akka dubbatamaa jirutti. Tariigaa namoonni 8 qophii sanarratti vaayirasichaan qabaman yoo ta'e kunis Waashingtan DC keessatti taatee tatamsa'ina hawaasaa isa guddaa ta'aa jedheera. Kantiibaan Muriel Bowser wayita gaazexaa Waashingtan Postitti himette jechuudha. Miseensi mana maree magaalichaa Brook Pinto gama isheetiin White House qophii namoonni hedduun akkasii irratti hirmaatan irratti maaskii kaawwachuu dhiisuun nama gaddisiisa jettee jechuudha kan isheen jirtu. Kanumaanuu booda akkam ta'a Tiraamp fayyee gadi bahamoo dhibichitti cimaa kan jedhu immoo yeroo booda kan walumaan ilaalluta. Gara odeeffannoo biraatti yoo ceena ammoo asuma biyya keenya keessatti godina naannoo Beenishaangulitti namoonni Gumuz keessa jiraatan Beenishaangul Gumuz keessa jiraatanii aanaa Dambaxaatti jechuudha. Rakkoo nageenyaatiin isaan mudateen qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii turanii deebi'anii gara qe'ee isaaniitti deebi'an kan jedhu odeeffannoo biraati. Namoonni 213 aanicharraa ganda qorqee fi saamboo saariitti buqqa'anii turanii kaleessa gara qe'ee isaaniitti deebi'uun biiroon dhimmoota koominikeeshinii naannichaa kan beeksisee jiru. Kana hojii wal qabatee egaa namoonni yeroo hedduu dhimma nageenya hojii wal qabatee turtiiwwan darban kana keessatti yookaan ammoo dhimma lolaa hojii wal qabatee namni hedduun qe'ee qabeenya isaarraa buqqa'aa yookaan immoo ka'aatii ture. Iddoo kanatti nageenyi bu'uuni gara iddoo jireenya isaanii duraanitti deebi'aniiru kan jedhutu jira. Egaa naannoo Beenishaangul Gumuzii fi daangaa Oromiyaa irratti yeroo baay'ee waggoota lamaan darban kana keessatti jechuudha walitti bu'iinsi ture baay'ee yaaddessaa fi namoota baay'ee illee rakkoo hamaa fi hiyyummaadhaaf kan saaxilee ture. Namooti baay'een jireenya isaanii mana isaanii ijoollee isaanii kan itti dhaban turaniiru. Haa ta'u iyyuu malee egaa ammallee namooti achirraa buqqifaman kun warri lubbuun hafan immoo iddoo jireenya isaaniitti deebi'anii jireenya isaanii kanaan duraa itti fufsiifachuuf illee yaaddoo guddaa akka qaban miidiyaalee adda addaatti machaadha kan isaan turanii. Ammallee namooti mana hidhaa keessa turan illee akkas jiranii VOA'n gabaasa isaa keessatti
kanaan dura namooti adda addaa gara biyyooti bilbiluudhaan himachaadha kan isaan turani. Haa ta'u iyyuu malee egaa guyyaa har'aa kana immoo oduun gara sanaa ba'ee namooti 213 gara iddoo jireenya isaanii qe'ee isaaniitti deebi'anii akka isaan jiranidha. Egaa namooti kana duwwaadha immoo kan biraan hafaniiru inni jedhu immoo gara fuulduraatti kan ilaallu ta'a. Garuu namooti 213 guyyaa irraa deebi'uu isaanii gabaasni FBC irraa arganne ni argisiisa. Tole gama biraatiin ammoo miidhaan dubartoota irra gahu kan akkuma beekamu Daani'eel gama qaamaan bira gahanii miidhuu qofa otoo hin taane kanneen akka teekinooloojiitti fayyadamuudhaan dubartoota irra miidhaan geessamu hedduutu jira yookaan mooraalii yookaan ammoo kan namni qabuutiin nama akkaataatti miidhamutu jira. Kanaafuu miidhaa gama online dubartoota irra gahuuni feesbuukii, instaagiraamii fi akkasumas tiwiitariin dabalatee waltajjii miidiyaa hawaasaa irraa akka adda citu qorannoowwan idil addunyaa tokko ifoomsee jira jedha. Gama biraatiin ammoo dubartoonni 160 ta'anii onlaayinii miidhaan isaan qaqqabu kan ta'uusaa qorannoon kun mirkaneesseera jedha. 160 jechuun baay'eedha. Baay'eedha. 160 jechuun baay'ee salphaa miti, baay'ee lakkoofsa guddaadha. Egaa addunyaan kun bara teekinooloojiitii keessumaa immoo miidiyaaleen hawaasaa yerootti baay'atanii jiran kana keessa immoo moobaayilii kee harkatti baadhattee jirtu irraa appilikeeshinoota baay'ee fayyadamta taanaan appilikeeshinoota sanaanii wanti sitti dhufus wanti si miidhus hammuma sana ammoo itti fayyadamtu wanti si miidhu immoo sana caalaa guddaa ta'uu danda'a. Keessumaa hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaan Birgit Alberiktaazan dubartoonni miidhaa summiin callisaa jiru jechuudhaani koteeshinii keessa kaa'ee yaada isaa ibseetii kan inni jiru. Miidhaan gama feesbuukiin jiru kan baratamedha yeroo baay'ee amma appilikeeshinootni adda addaa yeroo isaan itti baay'achaa jiran keessumaa instaagiraamiidhaan 23 dubartoonni akka isaan miidhamaa jiranii, wasaappiidhaan 14 karaa snaapchaatii 10 tiwiitariidhaan 9 akkasuma tiiktookiidhaan immoo 6 ja'adha hin hammatamu jedheeti kan inni jiru. Yeroo baay'ee karaa miidiyaalee hawaasaa kana viidiyoon gadhiifaman, suurawwan gadhiifamanii, chaatiin fayyadamtu barreeffamooti adda addaallee sammuu dubartootaa irratti jechuudha dhiibbaa guddaa geessisuu danda'u. Egaa isa kana namooti gaafa sooshaal miidiyaa fayyadamanii eeggannoodhaanii sa'aatii itti fayyadaman daangessuu, appilikeeshinoota itti fayyadaman maal fayyadamuun qabasa jedhanii murteessanii sana immoo sa'aatii murtaa'aa ta'e duwwaadhaaf namoota murtaa'aa wajjin duwwaa online dubbachuu baay'ee barbaachisaadha. Namoonni dhimma kanarratti bobba'anii jiranillee teekinooloojii gaafa fayyadamtu dhimma kamiifin teekinooloojiitti fayyadamuudhaa qaba seerullee adda baasanii beekuun nama kallattii biraadhaan waraana namarratti banuun caalaa hin ta'u kun yoo laalte maaliifi ati sammuu keedhaan miidhamte taanaan kan ati gadi bobbaatee hawaasa keessatti raawwatteedhaa deebi'uu qabduufillee namni hundi akkasirratti beekutti of ilaalaa, of sodaata, gad of qabaa jiraatta jechuudha. Kana gochuun nama tokko irraa eegama jechuudha. Biyya keenya keessas kun jiraachuu ni mala. Kanaaf teekinooloojii kallattii sirriin itti fayyadamuu irratti haa bobbaanuudha. Gama biraatiin dhimma COVID-19 wajjin wal qabatee dhimmuma Tiraamp fa'aa yoo kaasnu US'n akkuma waliigala biyyoota guddatanis haa ta'u addunyaa irratti jirtu keessaa Ameerikaan sadarkaa tokkoffaarra jirti COVID-19 akka addunyaatti waliigala yoo ilaalle immoo lakkoofsi namoota qabamanii guyyaan ol dabalaa deema. Namoonni lubbuu dhabanis akkasuma hanga ammaatti sadarkaa inni irra ga'e yoo ilaalle ammoo gara miiliyoona 35.4 ol darbee jira akka addunyaatti namoonni COVID-19 sababa kanaan miidhamanii jiranii. Kan namoonni lubbuu isaanii sababa kanaan dhaban ammoo gara miiliyoona 1 ol gahee jira. Akkasumas namoonni dandamatan gara miiliyoona 26.6 ol akka gaheedha kan agarsiisu. Kana keessa biyyi keenyas jirti jechuudha. Egaa kuni akka addunyaatti yeroo ta'u Afrikaa keessattis egaa namooti vaayirasii koronaatiin qabamanii jiranii naannoo miliyoona 1 erga darbee bubbuleeti kan jiru. Kana keessatti egaa Itoophiyaan immoo qoonni isheen qabattee jirtu naannoo namoota 78 oliitu vaayirasii kanaatiin qabamee jira akka biyya keenya Itoophiyaatti immoo yoo fudhattee ilaalte. Kana keessaa egaa biyyooti akka Saawuz Afrikaa, biyyooti akka Ijipti lakkoofsa guddaadha kan isaan qooddatanii jiran jechuudha. Akka Itoophiyaatti egaa lakkoofsi hamma kana waan hin eegamne ture, waan hin yaadamne ture. Ganna kana garuu waqtii saamarii yerootti
jiidhinsi jiru kana keessa wal qabate namooti baay'een vaayirasii kanaatiin baay'ee akka isaan miidhaman akka isaan qabamanii Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaadhaa guyyaa guyyaatti dhimma kana hordofee hawaasa biraatiin ga'aa jira. Eeggannoo isaatiif jechallee wantooti baay'een gara jalqabaarra turanii yeroo itti dhiifamaa dhufanitti immoo namoonni baay'een vaayirasii kanaaf salphaatti saaxilamuu ta'uu danda'aniiru jechuudha. Of eeggannoo cimsuumaadhaan ammas kan namarraa eegamu ganni darbeera birraatti ceeneera kana booda rakkoon hin jiru jedhamee yaadamuu danda'a ta'a maaliif waqtii gannaa ol guddatee lakkoofsaa jedhamee ilaalamaa ture waan ta'eef koovid garuu waqtii isa kamitti cima kan jedhu tilmaaman ogeessonni kan dubbatan waqtii gannaa waqtii qorri jiru ta'us waqtii bonaa hin jiru jechuudha miti hinuma jira. Inuma jiraata keessumaa amma yeroo muraasa gidduutti du'i baay'een illee kan galmaa'e. Hanga ammaatti Itoophiyaan lammiilee ishee 1,200 ol abdeetii kan isheen jirtu. Namooti 44,000 ta'an immoo yeroo ammaa kanatti jechuudha vaayirasiin kun irratti argameeti kan jiru jechuudha. Kanumaan gara odeeffannoo dhimma ispoortii wajji wal qabatee jirutti yeroo darbinu ammoo dhimma atileetii wajji wal qabatee kan jiru maraatoonii London kaleessa gaggeeffamee jira akkuma walii galaattu maraatoonii London irratti Qananiisaa Baqqalee baay'ee eegamaa kan ture garuu akkuma tasaa yeroo gabaabduun hafte keessatti akka irratti hirmaachuu hin dandeenye himeeti jira. Garuu ammoo maraatoonii kana kan adda isaa taasise yookaan ammoo kan nama akka ajaa'ibsiisu taasise lammii Itoophiyaa Shuuraa Qixxaataa maraatoonii London kana mo'achuu isaati. Egaa Shuuraa Qixxaataadha atileetii baay'ee beekamaa ta'uu baatus bara 2017 Firaans irratti jechuudha dorgomee tokkoffaa bahuudhaan kan xumuree turedha. Akkasumas wal dorgommiiwwan gabaaboo fi idil addunyaa maraatoonii irratti hirmaachaadha kan inni ture. Inni kaleessaa egaa carraa guddaa isaaf uumeeti kan inni jiru yeroo itti maqaan isaa addunyaa irratti ba'ee mul'atu ta'ee jira jechuudha. Shuuraa Qixxaataadha. Atileetiin Keeniyaa egaa Eliud baay'ee eegamaa ture isaanii fi Qananiisaa isaan lamaantu eegamaa ture. Dorgommii kanarratti wal dorgomu jedhamee jechuudha. Haa ta'uyyuu malee isaan lamaanuyyuu carraa argachuu hin dandeenye yeroo tokko tokko egaa wanta ati eegdu hafee wanta ati eegne faallaasaa immoo yeroo inni itti ta'u jiraachuu danda'a. Egaa haa ta'uyyuu malee atileetonni Itoophiyaa guyyaa kaleessaa jechuudha olaantummaa guddaa argisiisaniiti kan isaan turani. Keessumaa Shuuraa Qixxaataa wal dorgommii sanarratti viidiyoo isaarraa akkuma mul'achaa jiru kana baay'ee humna guddaadhaan jechuudha. Wajjaan isaa dheeraadha. Kipchoge fudhatti namni isaa wajjin dorgomee ture suni. Wajjaan isaa dheeraadha isa biraatiin gabaabaa ture Shuuraa Qixxaataa. Kanaammoo beekamaadha inni suni. Kanaammoo beekamaa ture haa ta'uyyuu malee daqiiqaa xiqqoodhaan jechuudha dhumarratti kuteete jechuudha kan inni bira darbe. Egaa hin yaaddu gaafa sana ulfaana deemaa turanii hojjaa isaas yeroo laaltu akkaataan itti tarkaanfachaa tures gaafa laaltu waan hin yaadamne ture. Haa ta'uyyuu malee dhumarratti jechuudha kutee darbe. Kanammoo Qananiisaan baay'ee akka isa gorsaa turedha kan inni dubbachaa ture. Dhumarratti tooftaa isaan ofiin kanaan dura atileetonni Itoophiyaatti fayyadamaa turan sana akka itti fayyadamuu danda'aniif gorsa isarraa fudhate hojiitti hiikuunsa akka isa gargaaretti yaada kennaa akka turedha kan dhagahamu. Tooftaan sun dhugumayyuu hin fayyada jechuudha namni hunduu seeraan itti fayyadame taanaan. Atileetonni Itoophiyaa yeroo baay'ee egaa dhumarrattidha kan isaan yeroo baay'ee wanta sarpiraayis wanta addunyaa ajaa'ibsiisu kan isaan hojjetani. Egaa yeroo darbes egaa atileetonni lamaanuu jechuudha Kipchoge fi Qananiisaan saffisa guddaa addunyaa irratti namoota qaban waan turanii fi keessumaa Qananiisaan Berliin irratti yeroo dorgomee ture jechuudha. Maraatoonii yeroo darbee irratti sekendii 2 duwwaadhaaf reekoordii cabsuu hafeeti kan inni ture. Isa kanarratti immoo reekoordii haaraallee galmeessa jedhameetu eegamee ture. Haa ta'uyyuu malee egaa sun akka yaadame hin taane atileetonni Itoophiyaa kan biraan egaa olaantummaa isaaniitiin kan xumuranii sadarkaa gurguddaadhaan kan isaan xumuran atileetii sana duwwaadha malee lammaffaa irra kan jiru sadaffaa arfaffaa qabatanii kan jiranii atileetota Itoophiyaati jechuudha baay'ee isaanii ja'affaas yoo fudhatte ilaalte atileetota Itoophiyaati. Baay'ee nama dhiba. Gama biraan ammoo dorgommii kanarratti maraatoonii dubartootaanis kan London keessatti gaggeeffamee ture. Kanaanis atileetiin Keeniyaa riikardii harka qabdi kan jedhamte sana tokkoffaan yoo xumurtu atileetiin US Saaraa Haali immoo lammaffaadhaan xumuruu isheeti kan beekameeti jiru. Atileetiin Keeniyaa Biraan Ruut kan jedhamtu immoo sadarkaa sadaffaadhaan xumurtee jirti. Dubartootaan garuu jiru jechuudha warri Keeniyaa sadarkaa qabatanii jiranii. Atileetiin Itoophiyaa Asheetee Bakariyaa fi akkasumas Magartuu Alamuu immoo sadarkaa arfaffaa fi shanaffaa qooddachuudhaan kan isaan dorgommicha xumuranii jiranii.
badaa miti gaariidha kun. Gama waldorgommii ispoortii kan gubbaatti yeroo ceenu taphoota Premier League England torbeeffaffaa kaleessa taphatame dilbata kaleessaa taphatamee tureeni Liverpool fi Manchester United garaagarummaa goolii hedduudhaan akka isaan injifatamanii jiranidha kan dubbatamu Sky Sport gabaasa isaa keessatti akka ibsetti. Tapha torbeeffaffaa kanaanii Aston Villa Liverpool goolii 7-2 yoo injifatu Tottenham Manchester United goolii 6-1 injifatee jechuudha kan inni jiru. Waliigalaanii guyyaa kaleessaa taphoota 6tu taphatamee jira. Kanaan yoo kan yaadattu ta'e erga COVID-19 addunyaa weerareeti asii taphni akka kanatti guyyaadhaan yookaan ammoo torbee eeggatee taphatamuun adda citeeti jira. Maaliif namoonni iddoo sanatti ammallee yoo ta'e taphni haalatti gaggeeffamaati jiru kan isteediyeemii seenee taphataati jiru. Taphattoota qofadha kan iddoo sana seenu warreen hirmaattoonni yookaan deeggartoonni seenanii akkaataan isaanitti deeggaraa jiran hin jiru. Kun immoo COVID hangam dhiibbaa inni geessuu akka danda'uu fi taphattoonni qofa iddoo sanatti argaman inniyyuu yeroo dhiyoo as kan jalqabe kana hojii wal qabatee adda citeeti jire garuu guyyaa kaleessaa waliigalaan namoonni taphni 6 akka taphatamedha kan ibsamee jiru. Egaa taphoota 6 guyyaa kaleessaa taphataman keessaa Leicester Cityn 0 ifidu West Ham United goolii 3 galchuudhaan injifateeti kan inni jiru. Southampton 2 galchuu West Bromwich 0 galchuudhaan injifatameeti kan jiru. Arsenal 2 galchuudhaan Sheffield United 1 injifatee jira. Wolves 1 galchuu Fulham immoo 0 galchuudhaan injifatameeti kan inni jiru. Manchester United 1 galchuu Tottenham immoo goolii 6 galchuudhaan Manchester United injifatee jira. Liverpool goolii 2 galchuudhaan Aston Villa immoo 7 galchuudhaan injifatameeti kan inni jiru. Manchester United taphoota sanbata taphatamaniin ammoo Chelsea 4 yoo galchuu Crystal Palace 0 ture. Everton goolii 4 yoo galchuu Brighton goolii 2. Newcastle United fi Burnley gidduutti tapha geggeeffame Newcastle goolii 3 galchuudhaan Burnley goolii 1 injifateeti kan inni jiru. Taphni Leeds United fi Manchester City gidduutti geggeeffame 1 qixaan xumurameeti kan inni jiru jechuudha. Liigicha Everton qabxii 12 yoo dursu Aston Villa, Leicester City fi Arsenal qabxii 9 wal qixaan lammaffaan garfaffaa qabatanii jechuudha kan isaan jiran. Tole daawwattoota keenya oduuf odeeffannoo FIBT kan hanga ammaa hordofaatii turtanii oduuf odeeffannoodha jennee qabxiiwwan garaagaraa harka keenya irratti qindeeffannee kanneen hanga ammaa turanii qophiileen FIB hafanii itti fufuu isaaniin hordofaa nuyi gamaanumaan nagaa isinitti dhaammanneerraa Mulaa Saffaa fi Daani'el Tasfaayee turre nagaa ta'a.